irri cabe sirreessuu danda'u qabata. Dhaabbanni kun eera keessaa keeyyata shan cabseera, keeyyata saddeet cabseera, keeyyata digdamii shan cabseera. Isa kanammoo mootummaan callisee ilaaluu hin qabu ture. Mootummaan noo dhaabii. Olaantummaa seeraaf olaantummaa heeraa kabachiisuun ga'ee gosa jalqabaati. Kanaaf bu'uuruma biyyichi hundaa'een akkaataa afaaniif aadaatiin qoqqoodame biyyi akka ol fakkaatutti naannootti caaseffame waan jiruuf naannoo fakkaadhuutii bulchii jedhee hangammaatti tarkaanfiin fudhatallee hin jiru. Even feedbackii sooshaal miidiyaa irratti gadhiifamaa jiruufillee dhaabbanni Safaricomis ta'e mootummaan feedbackii inni gadhiisee hin jiru. Totaalii walitti cuunfine yeroo laallu dhaabbanni kun hojii gaariidha. Teknooloojii ammayyaa ta'e saba kanaafis ta'e isaafis kan hedduu gargaarudha. Itti fufuu qaba. Beet akka ammaatti immoo itti fufee saba Oromoo taphaan ala baaseera jechaadha. Waan saba Oromoof hin taane biyya kana keessatti sabni Oromoo harka shantamaatii ol biyya Itoophiyaa dhamtu kana keessatti. Saba kana kan duubatti gatee saba kana kan hin dhammanne deemuu hin danda'u rakkoodha jechaadha. Dhaabbatichaafis rakkoodha. Saba Oromoofis rakkoodha. Mootummaafis rakkoodha jechaadha. Kanaaf mootummaan dirqama ittiin isa kana dhaabbilee kana sirreessuu danda'u responsibiliitii ni qabaata. Kanaaf otoo bifa akkasiitiin deeme gaariidha jechuukooti. Gama biraatiin wanti kun bifa akkasiitiin itti deeme maal fiduu danda'a? Fakkiin Sudaan yoo fudhanne gatiin daabboo xiqqoodhuma ishii dabaluudhaan warraaqsi dhalateera. Revolushiniin gurguddaa akka addunyaatti Ameerikaanii keessa, Chaayinaa keessa, Raashiyaa keessa, Faransaayi keessatti kan uumamanii yeroo tiyoorii adda addaa dubbistu dogongorota akkasii dhaabbileen mootummaa yookaan miti mootummaa ta'an uumanirraa ka'a jechuudha. So dubbiin kun deemee ilmi Oromoo barate taphaan ala ta'ee saba maaraarraa fidee biyya Oromoo keessatti qacareen hojjechiisa yoo ta'e dhiibbaa guddaa fiduu danda'a. Revolushinii hin taanillee fiduu danda'a jechaadha. Kanaafuu konsekwensiin isaa ba'eessa ta'uu waan hin dandeenyeef tokkoffaa wanti nuti rekoomendii goonu dhaabbanni kun dafee heera seeraaf miira uummataa akka laalu. Mootummaan immoo hanga ammaatti hin laalle fiidbaakii nuun laanne mootummaan illee wanta kan xiyyeeffannootti laate otoo sirreeffame gaariidha jedhuun qaba. Galatooma ulfaadhaa budajaniifa. Yaadota gurguddaa kakaasna namoonni baay'ina jiru yeroo keenyatti fayyadamaa deemuudhaaf ajandaadhuma kallattiidhaan gama xiyyeeffannoo keenyaatti ceeneetti kan yeroo keenyatti fayyadamaa deemnu. Borojan egaa isinis gama seeraatiin waan kanarraa waan baay'ee dubbattu jedheen yaada. Egaa bu'uura heera mootummaatiin egaa dhaabbileen biyya alaarraa gara Itoophiyaa dhufan kan amma isaan kaasanii wantoota guutuu qaban guutuutu irra jiraata. Kana hin guunne kana yoo hin guunne ammoo gama seeraatiin maaltu hordofamuu qaba? Seerri isaan amma heera biyyattii tuttuquudhaan kana hin kabajne kana hin goone jedhaniiti kan isaan jiranii. Dhaabbati kun uummata waliin walitti dhufeenya inni qabuu fi asuma gaafa alaa dhufee Itoophiyaa seenu waa'ee Itoophiyaa fi waa'ee Oromoo gidduu dhaabbileen garaagaraa amma biyya kana keessatti hojjetan wal keessa rukutanii kan lixa Itoophiyaa jedhan jiru, kibba Itoophiyaa jedhan jiru, sirna federaalizimiidhaan utuu biyyattiin kun bultu jechuudha. Kun dhaabbileen tokko qorannoo mataa isaanii dhabuun yookaan immoo dhaabbilee biyya kana keessa kanaan dura hojjechaatii turan irraa muuxannoo fudhachuudhaan amaluma namoonni kanaan dura seera cabsanii ittiin hojjechaa turanii itti fufanii hojjetu. Seera dura cabee ammas caccabaatii jira jechuudha. Kun adeemsa seeraatiin maal of dhufsiisa? Isaa dura maal maa'u asitti wal geenye asitti wal ga'uudhaaf mirgaaf dirqama maal qabnan jedhu sana ta'uu ilaalle gaarii seerri maal jedha. Kanaaf heerri mootummaa kan yenne 43 uummanni tokko sabaaf sablammoonni uummanni biyya kanaa piroojeektii biyya kana keessatti gaggeeffamu, misooma biyya kana keessatti gaggeeffamu, dinagdee biyya kana keessatti gaggeeffamu irratti hirmaachuu qabu, yaada isaanii kennuu qabu jedha kan yenne 43.
kanif nusan asitti walnu qabu kae projectin guddaan mana gawo biyya keenya keessa galee akkaataan hejjetu waan inni hejjetu agenda waan ta'eef asitti wal qabamuudhaaf hin dandeenye jechuudha. Heera irratti hundoofne tan as geenye. Egga akkas ta'ee Safaricom lammii maaliitii yoo inni lammii biyya alaatiidha. This is foreign direct investment. Lammi biya alati. Yokan abata biya kesa domestic sayenumiti ijechut. Isankun mo akamiti biya galu yoenu herri meotumma ke yenni saditamija kajelton imma ala. Kajelton imma ala ye which good day marriage. Maal jedhaa biyya kana keessa yookaan walitti dhufeenyi biyya tokkos haa ta'u, institutionii tokkos haa ta'u, qaama dinagdees haa ta'u, biyyi kun han isheen wal quunnamtii taasistuu faayidaa uummataaf faayidaa biyyaa eeguu qabaa jedha. Safaricom gaafuma qeessaarraa ka'u faayidaa sabaaf sablammootaan eegee dhufaa isamma jedhame federaalizimiin biyya kanaa keeyyata 47 ammaan engadda uumame naannoo Sidaamaadhii walitti qabne naannolee 10 biyya kana uume. Kaniif fedhii fi guddina biyya Itoophiyaan dhufannaa jedhu naannoowwan kurnan kana qixxeen tajaajilaan jedhuun ofirra jira jechuudha. Erri mootummaa quunnamtiin alaa hallafa nu kaa'u kanaa jechuudha. Akkasuma keeyyanni 41 immoo mirga hojii irratti sabaaf sablammoonni biyya kanarratti hojii argachuudhaan mirga walqixa qabu jedha. Sabaaf sablammoonni uummatni biyya kana. Waan biyya kana keessatti raawwatu mirga walqixa qabu jedhu. Ti kanaa Safaricom mirga eenyuuf kennee mirga eenyuun dhoowwate hin jedhu ifachuudhaan sooshaal miidiyaa irraa ilaalu. Akkasuma seera investimentii yoo maal jedha. Kaayyoon seera investimentii inni duraa keeyyata 5 irratti. Seerri investimentii warra investoroota biyya alaa hammatee jiru jechuudha labsiin kun. Keeyyata 5 irratti kaayyoon investimentii sabaaf sablammoota hunda hammatu inclusive. Keessumaa warra biyya alaa irraa dhufan inclusive. Ta'uutu irra jira. Hammatummaa hordofuutu irra jira. Hammatummaa keessaammoo maayidhaa? Dinagdeedhamoo? Hawaasummaadhamoo? Siyaasadha wennee inni innaa Safaricom biyya kana dhufee teeknooloojiin biyya kanatti babal'isa dhufee tajaajila sarviziin kenna dhufee mooran inni dhufee dinagdee keenya keessatti investi godhee biyya kana guddisuudhaaf. Dinagdee keessaa immoo warri dinagdee na gargaaruu danda'u ilma namaati. Hangamni dinagdee ilma namaati. Kaniif ilma namaa Safaricom qacaru yookaan ofitti fudhatu akkaataa heera biyya kanaatiin sabaaf sablammoota uummatoota biyya kanaa hanaammate ta'uu qabaa jechuudha. Kaayyoo dhumti inni biyya kanatti hin galee jechuudha. Kanaaf egga saba tokko qofa walitti qabee qacara taanaanii tokko heera mootummaa biyya kanaa kabajeen jiru jechuudha. Lama seera ittiin biyya kana galerre seera investimentii kabajeen jiru jechuudha. Seera investimentii kabajeen jiru jechuudha. Wanti nama dhibu keessa. Dhaabbanni kun
seera investimentis heera biyya kanaas hin kabajne jennaa ilaalla. Bu'uuraawwan miidhaa isaan fidan investimentiin alaa biyya tokko keessa nagaluu dhiibbaa isaan fidan shan keessaa shanan gugurdaa jiran keessaa tokko warra domestik ta'an hin naguu gochuun humna irraa fudhatu isa kana to'achuutu irra jira mootummaan investoroota biyya keessa jiran humna waa naguugan isa to'achuutu irra jira. Lama gatiin isaanii baay'ee ol ka'uu danda'a isa to'achuutu irra jira. Sadii biyya tokko fayyadanii biyya isa tokko miidhuu danda'u kana to'achuutu irra jira. Inni guddaa garuu modern economical commercial colonialism modern commercial colonialism maal jechuudha? Garboonfataa yookaan immoo bittaa moodernii ta'e qabeenya yookaan dinagdeedhaan siyaasaan qofaa kallattiidhaan siyaasa keessa hin galtu waan jedhamuuf objektiivii akkamii fidatanii dhufu karaa dinagdee uummata tokko kolonaayizin godhadhanii deemuu danda'u. Kana eegutu irra jira mootummaan. Amman ilaalaa jirru warra uummanni Oromoo kana dura biyya kana keessatti dinagdee biyya kanaa saaman siyaasa biyya kanaa saaman hawaasummaa biyya kanaa akka ta'utti balleessan diigan ofitti qabee ennaa deemu maal babal'isaa jira? Warruma garmuuffataa yookaan immoo dhiibbaa adda addaa biyya kanarratti geessaa jire deebisee guddisuudhaaf olaantummaa isaanii deebisuudhaaf shaakalaa jira yookaan ama'aa jira jechuudha. Walitti bu'iinsa seenaallee fidaa jira jechuudha. Safaricom otoo biyyan guddisa dhee dhufe walitti bu'iinsa seenaa babal'isee jira jechuudha. Kaneef waan nama ajaa'ibu boordii investimentii biyya kanaa dura taa'an muummicha ministeeraa biyya kanaati. Gumii investimentii biyya kanaa dura taa'an muummicha ministeera biyya kanaati. Gumii investimentii biyya kanaa keessatti immoo deeksiin tokko naannoon bakka bu'u qabaa jedha seerri investimentii. Yeroo Safaricom kana hundaa hojjetu itti gaafatamummaan gaaraa akkamitti akka ta'an nuun ilaalla jechuudha. Gama biraa nepotism corruptioniin balaa iddoo kana jira jechuudha. Nepotism in a sense sanyii tokko yookaan amantaan tokko yookaan namni afaan tokko dubbatu tokko yookaan immoo hariiroodhuma kamiinuu namni mandara tokko maatii tokko mana hojii tokko keessa jiraate taanaan daayiversiitiin hin eegamne nepotism yookaan immoo sanyiin wal hiranii taa'uu jechuudha. Mana kana sanyiin tokko dhuunfatee jira jechuudha. Innaa mana kana sanyiin tokko dhuunfatee jiru nepotaayizii ta'uusaa argeera. Sanyii tokko achi keessa ta'uu ilaaleera. Kun immoo malaan maltummaa ta'uu ilaalaniiru warri investimentii biyya kanaa bulchan taa'anii ilaaluun dogoggora ture. Akkasuma warra amma mirga Oromootu miidhameechaa jira. Gumii investimentii biyya kanaa keessatti deeksiin naannolee jira waan ta'eef oddoo sana keessatti naannoo Oromiyaan hin ilaallata. Mootummaan naannoo Oromiyaallee otoo aangoo qabu akka waan aangoo hin qabnetti dhimmi kun dhimma federaalaa ta'ee callisee akka ilaalutti nan ilaallatu jedhee taa'uun uummata maqaa saba kanaatiin hoogganuuf balaa guddaadha. Mirganni illee dhoolu mormu hoogganaa tokkodha waan ta'eef inni kunis dogoggora ulfaataadha. Gara biraa osuma dhoksaadhaan ta'u hamma sooshaal miidiyaatti bahee hamma kana bahurra anniisa naashinaal intelijensii sarvis ejensi han jedhu dhimma diinagdeen to'atu jira. Otoo homtuun dhagahe otoo waan tokko dhagahe waan biyya kana keessatti economical corruption warra ta'an hordofanii dipaartimentiin kana hordofu jira. Dipaartimentiin sun akkamitti ilaala?
departmentis non akkamitti ilaal institutioni kan gatii kana Safaricom qobatoon ta'in qaamoleen biyya kana bulchan gugurdaa callisanii ilaalu isaani Safaricom wajjiniin they are doing corruption. Safaricom gaafi ummataa deebisuu dhabuunsa itti gaafatamaan muummicha ministeeraadha waan ta'eef ani dinagdee biyya kanaa to'atu national security keessaa dhimma dinagdeedha waan ta'eef deeksiin dinagdee biyya kana investimenti biyya kanaa hoggantoota naannoodha waan ta'eef isaan waan callisaniif uummanni wacee maal na dhibeedha isaaniin qabannaa ani maal na dhibeedha waan barbaade yoon godhe kanaaf isaantu dubbachuu didee han jedhu of keessaa qaba waan ta'eefi akkaataa itti gaafatamummaa boorditiin muummeen ministeeraa akkaataa gumii investimenti biyya kanaatiin ammas muummeen ministeeraa itti gaafatamtoonni deeksii dhimma naannolee warri ta'an mootummaa naannoo Oromiyaa national security keessatti inni diinagdee dhimmi kun sanyii tokko irratti ijaarame institutionii kana balleessuudhaaf waan ta'eef miidhuudhaaf waan ta'eef kunimmoo miidhaa uummata irrattis biyya irrattis institutionii kana irrattis geessisa waan ta'eef jarreen kun akka dhaaban waamicha dabarsaa jarreen kun taa'an warroota kana hojjetan akkaataa labsii investimentii keeyyata 13 dhorkuu hamma dhorkuutti ga'uu ni danda'u kan jedhu sanan qaban. NCD nagdeetiin irraa kaasne dudduuba deemnes NCD nagdeetiin yoo waan kana ilaallu haala amma taati jiru isaan waan baay'ee adeemsa seerri Itoophiyaa yookaan heerri Itoophiyaa horlochiisu gama federaalizimiitiinis gama ogummaa seeraatiinis kaasaniiti kan isaan jiranii gama dinagdeetiin jarri kun wayita tajaajila tokko kennanii amma immoo dinagdee uummataa fayyadamuu deeman adeemsi isaan raawwachuu qaban maallaqa tajaajila laatanii maallaqa uummatarraa argachuudhaaf adeemsi isaan gochuu qaban toori isaan caasaa isaan keessa deemu qaban maal ture rakkoo dhalate kun immoo maalirraa madda komiima dhalate kana gara dinagdee osoo hin deemin komiin uumame kanaaf jarri kun gama dinagdeetiin yoo boon rakkoon irra ga'e adeemsi isaan irra deemu qaban komii isaan dhiyeessan boriiftaan eenyutti gaafatamummaa fudhata saayinsii dinagdeedhaan dhaabbileen tokko gara biyya tokkotti yoo shiiftii godhan maal hordofuu qabu kan jedhurraa kan yeroo daqiiqaa 6 yookaan 5 isiniif kenna. Baay'ee galatoom dhimmi nu haasa'aa jirru kun dhimma Safaricomii kana waggaa 6 beeka Keeniyaa keessatti dhaabbata telekoominikeeshinii sarvisii kennuudhaan tajaajila akkasii kennuudhaan hangafummaa sadarkaa guddaarra jirudha. Dinagdeen illee sochoosu dinagdee baay'ee guddaadha. Kanaaf waa'ee dhaabbata guddaa ta'eeti kan haasa'aa jirru. Inni lammaffaan dhimma information saayinsii information technology wanti nu haasa'aa jiru dhimma waa'ee bilbilaati dhimma waa'ee meeseejii erguuti dhimma waa'ee intarneetiiti dhimma waa'ee communication keessatti shoora guddaa dhimma qabudha. Inni kun dinagdee biyya kanaa dhufee kabaay'een isaanii hudhaman kabaay'een isaanii asigigaatanii jiran ni deeggara jennee dhaabbata abdannuudha jechaadha. Kanaafi akka yaraatti ni ilaalluudha. Kabiraan dhaabbati kun akkuma sila jedhame dhaabbatoota biyya kana keessa dhufanii doolaara hedduu dhangalaasuudhaan sadarkaa guddaarratti dhaabbata argamudha. Dhaabbata muraasa dhaabbata humna xiqqaa miti jechuudha. Warshaalee dhaabbatan investimentii gurguddaa biyya kana keessatti gaggeeffamanii daran kan caaludha jechuudha. Kanaaf dhaabbata akkas guddatu keessaa qaamni tokko fair share isaa dhabee jennaan balaa dinagdee yookaan faayidaan isatti afangam akka ta'e beekuun barbaachisaa sababa ta'eefitu har'a gaasittaa sa'uu dhufnee jechaa kalle wanti Safaricomii keessatti dhalate kun by the way waanuma biyya kana keessa jirutu karaa Safaricomii gadi ba'e malee kuwa haaraa miti. Wanti amma Safaricom dhufee godhe kuni waan biyya kana keessatti godhamu akka fakkeenyaatti waamamuudhaaf kan ta'edha. Kanarraa kan hafe wanti daldala jimaa keessatti ta'u, wanti daldala simintoo keessatti ta'u, wanti hoteelonni biyya kana keessatti ijaaraman hojjetan, warshaaleen biyya kana keessatti ijaaraman hojjetan, abbootii qabeenyaan garaagaraa investimentii lafa babal'oo fudhatanii hojjetan waan isaan hojjetanitu dhufee hojjete Safaricom. Kana yaadachuun yoo barbaachise taateewwan darbaa simintoo darbaa irratti dhiheenya kana yaadu hamma namoota hojii humnaa hojjetan warra simintoo fi anii buusan hanga qe'ee isaaniitti fidanii baadiyyaa Oromiyaa keessatti qaxaran
kaga amisana ni yadanechu safaricom kana kesa dofesene kanu matu dofe dirme jechada system in dinagde biya kana akamin functioni goda jira isajeb baye hatama baye akakama gartu yaradan kan hojjeta mufi faida hidata qabu qofadan kan demu tausa safaricom abata biya la sabate gadi basika ta seira ichada kanafi wanti safaricom gode kuni waanuma keessa jiru jireenya keenya sektara garaa garaa keessa jiru kan mul'iseedha. Safaricom akka dinagdeetti gaafa biyya kana dhufu kan inni ilaaluun irra jiru lafa keenya tuqa, qilleensa keenya tuqa, bishaan keenya tuqa, gaara keenya tuqa, nama keenya tuqa, waan laan nuuf qabnu jechaadha, waan nurraa fudhatu qabaa jechaadha. Kana gaafa fayyadamtu atis immoo deebitee kan itti hawaasaaf laattutu jiraa jechaadha. Safaricom gaafa biyya kana dhufu gabaa guddaa isa jiru tan fayyadamaa jiriitti dhufu. Gabaa guddaan biyya kanaa isa jira. Gabaa guddaan biyya kanaa verticalis, horizontalis, Oromiyaadha keessa kan jiru. Gabaan naannoo Amaaraa telekoomii kanaaf gadu muraasa waan shakkinu hin qabnu. Economic functions naannoo sana jiru beekna sababatiif. Kan Tigraayiis, kan Affaariis, kan Somaaliis, mootummaa naannoo guddaa ka ta'e kan Amaaraa shoora gabaa inni safaariikoomii fiduu danda'u baay'ee haaraadha. Gabaa guddaan Finfinneedha kan jiru. Adaamaadha kan jiru. Direedhawaadha kan jiru. Bishooftuudha kan jiru. Hararri magaalaa Hararri kan inni jiru. Giddu gala biyya kanaa jira. Isa kanatti fayyadamaa, isa kanatti galii guddaaf investimentii geggeessu kanaa fi gabaa guddaa akkasii fayyadamaa ummata naannoo sana jiruun immoo completely marginalizing gochuun ilaalcha saayinsii dinagdeetiin faallaadha. Saayinsii dinagdee kana jira. Abbootiin qabeenyaa tokko, investimentiin tokko, gara naannoo tokko gaafa dhaqu wanti inni gochuun irra jiru keessaa jira. Inni jalqabaa hawaasa naannoo sanaa beekuu danda'uutu irra jiraa jira. Namni naannoo sanaa maal fedha? Maal dubbata? Akkamitti jiraata? Akkamitti ba'ee gala? Maal jibbasa jedhu duraan dursee beekuu danda'uutu irra jiraa jira. Safaricom deemsa dinagdee yookaan deemsa hojii gabaa keessatti waan gabaansaa jibbuuf fedhu hin barreechuun. Kaninu kallattiidhaan gurra safaariikoom biraan ga'uu barbaannu tokko afaan biraan, aadaa biraan, gartuun biraa dhufee dinagdee koof gabaa koo keessatti akka fayyadamu hin barbaaduu jedha lafti inni irra caalaa gabaa argachuu dhaqaa jiru. Inni lammaffaan saayinsiin dinagdee gaafa jedhu abbootiin qabeenyaa tokko yookaan investimentiin tokko gara tokko gaafa dhaqanii hirmaachisuu danda'uutu irra jira. Paartisipaatoriidha investimentiin. Eessatti warshaa kee dhaabda? Eessattitu dukaana kee banna? Eessarratu geejjibi kee deema? Isa jedhu kana hawaasa naannoo jiru wajjin hirmaachisuu danda'uutu irra jira. Eliitii naannoo jiranii wajjin, hayyoota naannoo jiranii wajjin, qaama mootummaa naannoo jiranii wajjin hirmaachisuu danda'uutu irra jira jira. Kabiraan galtee kee naannoo sanaa fudhachuu danda'uutu irra jira. Akka isa gaafa kanaan dura galteensa Arsiif baaleedhaa dhufa. Warshaan isaa immoo maqalee ture ni deemu jedha saayinsiin dinagdeedha. Ikoonoomikaalis miti kaarporeeti sooshaal rispoonsibiliitiidhaanis fudhataman qabu. Galtee kee naannoo sanaa fudhachuu danda'u sirra jira jechuudha. Galtee duwwaamani kan naannoo sanaa fudhattu. Humna naannoo sanaati kan itti fayyadamuu danda'u sirra jiru. Qe'ee koorratti, biyya koorratti, naannoo koorratti hojjetee jiraachuun faayidaa dhufe keessaa ga'ee koormaachuun seeraaf heera biyyaati jedhan. Saayinsii dinagdee isa jedha lafa koorratti, bishaan koorratti, beelada koorratti, humna namaa koorratti adda durummaadhaan fayyadamuun kan irra jiru anaadha. Hanga hamma haasawaa jirru kana keessatti dhaabbilee gurguddaan hojii daldala gurguddaa geggeessa baay'een isaanii humna namaa naannoo keenyaa kan isaan fayyadamaa jiran. Hojjetaa humnaallee qe'ee isaaniitii yaasanii fiduudhaan kan irratti wal qaxaranii inni naannoodhaa hin beela'a, inni naannoodhaa hin ari'atama, lafa isaatu irraa fudhatama, qilleensa isaatu irraa fudhatama, bishaan isaatu irraa fudhatama, daandii isaatu irraa fudhatama garuu hojjete keessatti jiraachuu hin danda'u. Saayinsiin dinagdee gaafa jedhu employment creation capacity keetiin safaratta. Ija maakroo ekoonoomiitiin gaafa safarattu dhaabbati tokko maakroo ekoonoomii biyya tokkoof ni gumaacha kan jedhanii carraa hojii naannootti bal'aa uumuu danda'eera isa jedhudha. Kanaafi kaniti fagoodhaa fiduu dandeessu
yo skilli da nanno sana dabde nama barnota sana kabu nanno sana yo dadabe dandeti sana nama kabu yo nanno dadabe da kaniti iddo comparative to kajedu ijasa dandeti uminanno da jeda science and nagde industrial transformation ikas at processing sa kami aboti kabenya gurguddo gafa biye kenya findu mali finna technology transfer inu fidu jenneti skill transfer inu fidu jenneti management transfer inu fidu jenneti nutu simo gafa biye to kokesa garb nanno to kodanne hoji investment gegesinu technology transfer inu sanat gegesu skill transfer kunu mal fidu ijar sadandeti u majra jachala ijar sadandeti akani umuf barbani male sirnota kanandura nanno to ko gabrun facchu daf hojjetani fi meesha ta unir hinjiru kanafi ijar sadandeti indikam bran hoji charity abati daldala kamiyu akum hoji business hojjetu hojitu lawaltu ma semajjetu hojitu lawaltu ma nojjetu kan keza to ko voluntary dan fudani na malenjisu akani charra hoji shakalu akani skill yargatu akani bekum sargatu gochu malleka kenu stau danda hoji bishani hoji barnota hoji kara gara ratar machu dandau danda ajicha sadarka majru kana kesat biye kana kesatti halidina den biye kana jiru nagenye biye kana fiya desara jire ramotuman security biye kana threat goda jira imidina gida biye kana kesatti login sirnadina gida biye kana kesajiru daldallawan sarara tokko wajjuwal qabate nagenye biya fuya desada kajiru gade tijira motuman isa kanatti debalame boba'a ibjetna kun rejiru kajecha jiru safari komen hojin mala maltumada sina biye kana kesat biqile darare ije godate hawas mundum turrafa yedemu jalqabe tichan inikun biya fi adessa nagenye biya fi adessa ra ichajira motuman isa kanat dufe debalemu rejiru ichajira safari ko isa kana kaninu fu hojitlo ultuma kallati kanan socially responsibility sabe kaninu gegesu barbaande male isa kana takani dabana barbaanno chechada kana akuma holi galati galti biya kafayedam resource inanno jiro kafayedam gabana anno jiro kafayedamtu nanno sanafi fair share de bistelachun dirqama hojidina gdetechu charawo jinanno sanafu mun technological transfer inanno sanafidu ijar sadandeti inanno sanafiduni dirqama in kana ta uda banan daldalli akkanan ala ojjetu galmage embeku south africa tarra ablingu bechajira worralemi biye sanity fidani qatarani biye kenya kesat murmi gurguddan abate investment kaneni tretikor namota ke sanity namota fidani hojjechi sanqofar barfi chilat muragabu mawkan sochi qero san ablen target dita animi daman ablen namota nanno qabenya nanno gabana nanno system nanno balfani kan sanity wa fidani fayedemtu qisasa mahama kesageli tichira yerokenya tfeda marina dalato ye ifada kamaje bduta dawotu takenya tamsasa kalati karamida wasa facebook ifi youtube kenya kanenu dawatati jirtan marinu ti imma komi umata safari komaratti kf gegesa juru bifakanan kan de majruda ega talaya bana gafa guya didemilama safari komi ifatti akasan marikana ratti argamanif talaya ergenefiti kan nutiture yukan wa micha thais nefiti kan nutiture labanni safaricom yukan baka busudanis nugidutti inargamne namota immi oromo foromia na ilalata immi kun immake nejidan walin asitti marigo chajra sansela dufani komi kaati juru kanaf debi akalatanif cara gudala nefiti akamidia oromo tokoti jechuda gafi umata sani desine isani mo yada sani mata fakka kenani fi sangaru eyamamo hintani woltaji kana rattargamu daf eyamamo hintani jechuda amalle marin kenya kuma tufetti jira hagatu muratta kanu fanatatan isina fera ayota kana boda wanga gari yokani mo kallati science tv full ratte gere mali full rimal kanjedu yado ta mimmi da gof babare do tantu ka ga hayota technology ogesota media akasuma kunnanti fi hawasa kan heddu tunu giddu jira wantef agatu muratta malle kan wordoftan sinafira gara colonel gamachu fat bodden ufa gama agenda media wa sar jarri adem sajran in kabul qabatu debi qusa gama wani san ka sajran in nuflatu jenne abdanna amma gama gamadatan atcha ga gamada media wa satratti komi wande matijuru tidenyan qalasa sitube kar ka sirta
rakkoon akka sabaatti qabnu ummanni keenya waan tokko gaafa duultu namni tokko itti dhiyeenya waan sana beekuu dhabuun yookaan immoo waanuma namni tokko waan tokko godhuuf callisanii marra taruutu mul'ata yeroo baay'ee dhimmi kun immoo dhimmuma ajandaa miidiyaa hawaasaatti hafu qofa osoo hin taane aganni tarkaanfii barbaachisu fudhatamutti jenneeti kan jiru atillee duula sana keessa jirta waan ta'eef galatoomii jecha gama miidiyaatiin piroomooshiniidhaan jarri kun gama hojjettoota ramaduu qofa osoo hin taane dhamoota dhaabbata kana beeksisan saboota biraa fayyadamaniiti kan isaan jiranii. Miidiyaa jechuun egaa dhaabbata tokko kan inni ittiin beekamu miidiyaadha beeksisadha sana namoonni isa beeksisan haga miliyoona 350 ta'uun namoota dhaabbata saboota biraadha kan argate isaan kun dorgommiidhumaan argatan immoo yookiinis immoo adeemsi isaan calalliin isaanii maal fakkaata laata odeeffannoo qabduunis ta'uu danda'a komiimti kun immoo eessaa garamiirraa kan jedhuu fi ejentiiwwan jiran 29 sankiyaati namni 26 yookaan 27 saboota afaan amaaraa dubbatan qofa ta'uun kun maarkeetingii irratti gara Dirree Dawaa kan bobba'an Finfinnee keessa kan jiran waliigala hojii beeksisaa jarri kun irra jiran irratti saboota biraa kan hammateedha akka ogeessa yookaan rogeessa miidiyaa tokkoottis haa ta'u akka nama miidiyaatti dhiyaatee jiruuttis wayii talaalta akka quuqama dhuunfaa keetii sabaattis haalli kun maali isaan dura Safaricomiin duras taateen piroomooshiniidhaan wal qabatu dhaabbilee biyya kana keessa jiranii. Wal qabsiiste akka yaada bal'aa daqiiqaa muraasaan 6:30 hin caalle sii kennu keessatti itti fayyadamtuuf hiree isaan sii kennaa itti fufi. Galatooma warri FIB carraa akkasii nuu kennuu keessaniif guddaa isin galateeffanna akkasumas immoo dhimmi kun dhimma uummata keenyaati jettanii isa kanarrattis reaakti gochuudhaaf waan humna keessanii gochaa jirtu galatatu isiniif mala. Gama amma gaaffii gaafatametti yeroo seenu jalqabarratti Safaricom tajaajila telekoomii ammayyaawaa ta'ee fi baay'ee gaarii ta'e biyya kanaaf kenna jennee kan abdannu keessaa dhaabbata olaanaadha. Kunis investimentii biyya kana dhufan keessaa investimentii guddaadha. Investimentii kana dura namni dhaabbachuu barbaadu hin jiru. Garuu investimentii kana yeroo biyya kana keessatti hojiirra oolchuudhaaf yaalan akkaataa isaan itti deemanii fi kabajaa isaan uummata kanaaf qaban. Akkaataa sooshoo ikoonomikii biyya kanaa siyaasa biyya kanaas immoo akka isaan itti ilaalan sirriitti beekamutu irra jiraata isa kana otoo quban qabaanne kana godhu jennee hin abdannu garuu amma dubbiin ta'e akkamsinitti fakkaate safaariin dhaabbata biyya alaati haa ta'u malee namoonni isaan dursanii qacaran biyya kana keessatti namoota isaan dursanii qacaran garee tokkorraa namoota walitti qabamanidha. Kun immoo maalirraa maddee dhaabbilee kunoo fast moving consumer goods and service warra jedhaman FMCG warreen dhaabbilee akkasiirraa beverage industry irraati kan isaan namoota jalqabaaf walitti qaban hojii kana hojjechuudhaaf gaafa yaalan jechuudha. Warri dursee seen immoo maal godhee dhaabbata akka Itiyoo Telekoomii faarraa nama fudhachuu hin qabnu dorgomaas jirra waan ta'eef. Akkasumas immoo telekoomii biyya kana jiru ooredii isaaniin dadhabsiisuu waan hin nurra hin jiraanneef dhaabbilee consumer goodii jedhaman yookiin warra akka biiraa ta'uu danda'a dhugaatii lallaafaa waan akkasiirra muuxannoo gaggaarii warra qaban gurgurtaa irratti waan akkasiirratti isaaniin yoo hirmaachifne gaariitti hojjenna jedhanii amansiisan soo isa jara sanarraa namoota walitti qabuu jalqaban jechuudha. Yeroo nama walitti qaban amma dhimmi Safaricomii yeroo ka'u wanti dagatamuu hin qabne tokko. Safaariin dhaabbata biyya alaa waan ta'eef yeroo baay'ee ejentiitti amanu ejentoota sarvisii isaaniif provaayid godhan adda addaa qacaratu isaan keessaa tokko Itiyoo Joobs dhaabbilee dhaabbata jedhamu kan tajaajila rikiriitimentii isaanii yookiin dhimma qacarri isaanii wajjin wal qabate isaan qacaratan jarri kun immoo sirumaa ijoollee keenya ijaan argaa arguun fedhan kun Safaricom irratti kan. Dhufe qofatu hin ta'in kanaan durallee dhaabbilee gurguddoo ennijoo gurguddoo biyya kana keessa jiran akkasumas immoo dhaabbilee investimentii gurguddoo biyya kana keessa jiran isaantu nama calalee qulqulleesse erga yeroo hundumaa sirni calallii isaanii yeroo hundumaa ijoollee keenya kan hammate miti kan ofirraa dhiibu jechuudha. Ammas dhiibbaan gama qacarri humna namaatiin wal qabatee jiru irra guddaan parsantii hedduun kan inni irratti kufuu qabu warra Itiyoo Joobsii kanarratti isaani kan daba kana hundumaa keessa. Harka qabu jechuudha. Booda irra immoo warri dursanii seenan akkuma sila jenne waan kanarratti hirmaachisuu saba keenya achii dhiibuu hojii isaanii idilee godhatanii itti fufan jechuudha.
akkasumas ejentoota biyya kana keessatti filaman keessa ejentii 29 keessa ejentii 27 kan oromo yookin oromo affiliated businessi kan intaane maybe somali ranami laman tokko jiru kibbarra nami laman tokko akka jiran odeeffannoo qabna kanarra kanafe oromo finfinnee irratti already kan andura networkii qabu humna saas qabu waan warma kasi walitti qaban jechuudha kun dogogora yoo xiqqaate oromia keessatti warri hojjetu yookin ejentii ta'e oromia keessatti warri hojjetu saba oromorra ummata kanarra warra madde ta'u qabu business owners yoo ta'an jechuudha sababiin isaa jarri kun yeroo oromia keessatti hojjetan ijoollee oromo kan biraatiif hojii uumu sababiin isaa ejentoonni jennu kun ejentoota gurguddoodha saba ejentiin immoo bor dhufuudhaaf deemu warri jalatti hojjetan magaalaarratti aanota adda addaa irratti warri hojjetan isaan kana jalatti hundaa'uuf deemu jechuudha yeroo kana jalatti hundaan yoo warra kan keenyaa ta'an namoota keenyaaf hojii uumuudhaaf carraa adda addaa uumuudhaaf hojiin isaanii isaan kakaasa jechuudha warra addaa kan biraa yoo ta'e immoo namo afaan oromoo beeku nama lama sadii achi kaa'u ati isaan seeta maallaqee garuu kan inni galu kiisii jara sanatti finfinnee ta'anii manage godhu namni keenya kan biraa kan inni dogoggoruu hin qabne ejentootti kuni waan siim kaardii akka Itiyoo Telekoomii sana miti sistamni warra kana Itiyoo Telekoomiin ofuma isaatii dhaqee banaa dhaabbata mootummaatii garma kaazinaa mootummaa seenaa everything warri kun garuu ejentiitti deema ejentiin isarraa komishinii argatu warri komishinii argatan kun hin beektu ati Finfinnee taa'u namni uummanni keenya gadi jirus immoo waanuma dhaabbatichi dhaqee achitti biiroo banate itti fakkaata malee ejentiidhaan waan manejdi ta'aa jiru itti himse'u kanaaf tajaajila irraa fayyadamaa waan hundumaa godhaa kiisa warra ejentii kanatti galee komishinii isaanii erga muratanii booddee gara dhaabbata sanatti erguu jechuudha kanaaf inni kun akkasittiin duubaan dabadiinagdee isaan duubaan ijaaraa jiranii fi tolchaa jiran sana fakkaata meebii nama shoppii awadaa irra jiru shoppii irra nama hojjetu oromoo wayii argite maal kunoo kan jara keenyaati jechuu dandeessa jechuudha dubbii cimaan dubbii ijoon miindaa namni achi shoppii irra sana hojjetu tunde ejentiidhaan wal qabate galiin sun bakka inni deemu sana sirriitti beekamuutu irra jiraata jechuudha dabalataan akkuma ati kaafte dhaabbilee servis piroovaayidarii garaagaraa qacaratanii jiru piriintingiidhaan warra qacarantu jiru hojii piroomooshinii hojjechuudhaan warra isaan qacarantu jiru akkuma kana humna namaa qacaruudhaan waan adda addaa sappilaayii garaagaraa dhiyeessuudhaan waan isaan qacaratan jiru jechuudha kana keessa akkuma sila jenne dhaabbatuma zaleemaan jedhamu qofaadhaaf kana xalaan isaan warri safaarii koomii barreessanis miidiyaa hawaasa irratti facaafnee jira kanaan dura argitanittu jedhee namana dhaabbilee sadii qofa hojiin hojjedhaa jedhanitti yaadan warra beerii kan jedhu tokko kaaktasii fi warra zeleemaan kana hojjetu yoo xiqqaate waggaa tokkotti hojii piroomooshiniif isaanii hojii wal qabatee jiru hojjechiisuudhaaf gara birrii miiliyoona 350,000 waliigaltee isaan mallatteessan jechuudha so maayini akka namoonni amma oromoon taane hedduun kan isaan kaasani dhaabbileen oromoo kanaaf fiitii godhan yookiin immoo kana hojjechuu danda'an waan hin jirree fi warruma magaalaa kana keessa jirutu waan kana argata so kapaasitii dhaabbatoota keenyaa guddisuudha malee maaliif isaanii ni gaafannaa waan jedhu jira garuu maali wanni beekamuu qabu irra jiraatu dhaabbileen oromoo kamuu xiqqaasa ta'u guddaa har'as kan uumame miiliyoona 350 kapaasitii amma naga'u yoo itti kennite namni kamuu hooliwuudii irraa nama fiddee hojjechiisuu dandeessa waan baay'ee salphaadha. Kapaasitii sana warri duraan argatees sirnuma amma dubbachaa jirru kanatu kapaasitii sana uumeef yookiin humna hojii humna isaan nama biraa irraa dorgomanii caalaatti argachuu isaan argachiise sun sistamuma kanaan dura biyyi kun isaaniif feevar gootee hojjechiisaa ture uummanni keenya immoo baay'eensa qabsoo irra ture rakkoo garaagaraa irra jira so akka isaanii sanatti kapaasitii sana miiliyoona 350 miiliyoona 500 warri piriintii warri akkas argachaa jiru maallaqa gurguddaadha kan socho'aa jiru isa qofa miti jarri kun maallaqa amma argatan kanaani bor yoo barbaadan dinagdee kee cabsu iftaan immoo siyaasa keessa cabsuu danda'u yoomiyyuu akkati ol hin jenne si taasisuu danda'u jechuudha kanaaf waan kanarratti dursee uummanni keenya dammaqee. Eenyutu eenyu dhimma dhaabbilee nama tokko nama lamaa miti kana qofa miti baankilee isaan wajjiniin hojjechuu barbaadan baankilee oromoo wajjin hojjechuun barbaadan maaliif jennaan baankilee isaan hojjechuu barbaadan ebelu wajjin hojjedhaa jedhanii baankota oromoo akka dogoggoraallee maallaqa itti galche ajajaa jiru jechuudha kun maaliif barbaachise yoo jettu faayidaa dinagdee isaan doolaarra isaan biyya kana galchan keessa baankoleen isaanii fayyadamanii adda durummaa qabaatu daldaltoota saba isaaniitiif karaa impoortii hayyamuu danda'u liqii liqeessuu danda'u kapaasitii baankotaallee waan jabeessuuf waan beekaniif
baankota keenya wajjinillee hojjechuun barbaadani, nama keenya wajjin hojjechuun barbaadani, nama keenyaaf carraa uumuun barbaadani. Kun hundumtu walitti qabame hata'u jedhamee namni baay'ee odeeffannoon qabu ture, garuu afaan keenyaanis hojjechuun barbaadan. Taappellaa isaan maxxansan, istiikaroota isaan shooppii garaagaraa suuqiiwwan kanaan dura banaman irratti maxxansan, hanga Adaamaatti fakkeenya tokko sii kaasuudhaaf Adaamaatti yeroo isaan maxxansan kun sirrii miti afaan Oromootiin godhaa yeroo isaan jedhaman didanii turan. Eega kaampeeniin miidiyaa hawaasaa kanarraa eegalee garuu buqqisaa jiru, bakka sadarraa dhabamsiisaa jiru. Isa qofa miti amma dhiyoo kan ijoollee Oromoo tokko tokkoof bilbilanii hojii isinii kenninaa, bakka eessa isiniif haa ta'u, xalaa isaan ergan mataan isaan iimeeliin isaaniillee iskiriin shootii akka hin taanetti qopheessanii, kanammoo nama biraatti hin kennina, nama biraatti hin agarsiisina, miidiyaatti nu jalaan baasina jedhanii kadhachaa jiru. Dubbiin egaa amma dubbii nama tokkoof nama lama nama sadii hojii argamsiisuu yookiin waan kana gargaaruu otoo hin ta'in dubbii cabiinsa dinagdee isaan akka waliigalatti uummata keenya irratti fidaa jiran waan ta'eef, kun immoo isaan qofarratti kan dhaabbatu miti. Dhaabbilee hedduu doolaara miiliyoona hedduudhaan biyya kana keessatti socho'an, birrii miiliyoona hedduudhaan biyya kana keessatti socho'an, garuu saba keenyaaf rifaatuu tokkollee naasuu tokkollee hin qabne hedduutu jiru. Warri kunis taanaan hanga har'aattis dhiibbaa adeemsifamaa jiru kanaan hanga har'aatti namoota keenya wajjiniin haasa'uudhaaf wantoota dogoggora jedhamanii kaafaman kanaaf furmaata kennuudhaaf reedii miti jechuudha. Kunis tuffii isaan qaban agarsiisa. Uummanni keenya immoo baay'ee afaan banee isaan eegaa jira, meeha dhufani waan jedhu kun jira. Kanaaf akka kana ta'uun irra hin jiraatu. Uummanni keenyas waan gaafatamne kun yoo sirraate yookiin sirreeffamni addaa isaan waan uummanni keenya dimaandi godhe, fakkeenyaaf qacarri irratti daayiversitii jiru oditir ta'utu irra jiraata. Warri hanga ammaatti qacarame eessa eessarraa qacarame oditir ta'utu irra jiraata. Erga oditir ta'ee booddee sheerii uummata keenyaa kana gahaa ta'e uummata keenyaaf kennuutu irra jiraata. Wantoota kana hundumaa yoo sirreessan uummanni keenya waan sarviisii isaaniitti hin fayyadamneef hin jiraatu. Ammumallee danqaan adda addaatti dhufuu waan danda'uuf of eeggatanii uummata keenya wajjin hojjechuudhaaf reedii ta'uu danda'utu irra jiraata. Kanaaf dabni duuba kanatti hojjetamaa jiru kana hundumaa waan ta'eef nama tokkoof lamaaf yookiin faayidaa namoota dhuunfaa nama lamaa nama sadii waan darbee faayidaa uummata guddaa waan qabuuf namni hundumtuu irratti dammaquu qaban jedha. Latoon ulfaadha. Abdiisaa gara keetti dhufa. Ogeessa ICT'tiif akkasuma gama teknoolojiitiin hojii gurguddaa hojjetaatti kanatti jirtu, keessattuu googilii afaan Oromootiin walqabate afaan Oromoo afaan teknoolojii akka ta'uuf ga'ee mataa keetii baataatti jirta. Maqaa sagantaa kanaan sin galateeffadha. Ulfaadhu. Waa'ee duula miidiyaa hawaasaarra deemaatti jirullee atis akkuma game dhiyeenyaan beekta. Jirallee quunnamuudhaan odeessaalee garaa garaa hundeen quunnamtii guddaa akka qabdu quban qaba. Waama ejentii yookaan jarri bobbaafatanii jiru kanaan walqabate akkasuma ijoollee haaraa ta'an yookaan fireshmaanii ta'an kool seenterii irra hojjetaniillee walqabate. Amma yeroo baay'ee ijoollee kool seenterii irra jiran afaan Oromoodhaan tajaajila kennuu qabu waan ta'eef dirqamadha. Miindaa isaan argatanillee Keeniyaatti miindaan hojjettoota sanaaf kaffalamuuf, as Itoophiyaatti miindaan hojjettootaaf kaffalamu adda addadha kan dirqaba gammeen kaasee ture. Ejentoonni achi gidduudha waan argatan waan guddaa waan jiru. Sun komii guddaa kaasaatti jiru. Kan mooksinuu godhaachisan illee jiru warri kool seenterii irra hojjetan. Miindaa xiqqoo 5,000 hin caallee kan jiran jechuudha. Akkasuma ammoo kan jalqabaa gammeen achi kaasee ture yoo ilaalle beeksisaaf ijoolleen Oromoo ga'oo miti kan jedhan faatu jira. Waa'ee teknoolojiidhaan walqabatees ijoolleen keenya jenereeshiniin ammaa kun teknoolojiidhaan hagam walitti dhiyeenya qabu, komii kanaaf yoo deebii nuun akka namoota teknoolojiitti maallaachuu qabna, callisnee dhuma komannas moo nuun ga'umsaan hagamirra ga'uus qabna gara fuulduraatti jechuudha. Yoo dhuma deebiin jiraate illee ijoolleen keenya akkamittiin qophaa'u ta'uu qabu, adeemsaan teknoolojii walitti hidhamiinsa qaban maal fakkaata kan jedhu, adeemsumti yookaan immoo komii miidiyaa hawaasaarra jiru ammoo kanatti quba qabdus kanani quba hin qabne jechuudha yoo jiraate. Sanarraa kaasii hireesaan sii kenna, daqiiqaa dhuma 5-6 caalleen sii kenna siifis yeroo keenya yeroo hedduu waan fayyadamneef jiruuf. Galatooma. Of beeksisuun barbaachisaadha natti fakkaata. Abdiisaa Bancaa Jaarraadhama. Ogeessa teekinooloojiiti. Googilii afaan Oromoo dabalatee teekinooloojiiwwan Oromoo kana keessatti maqaan kan koo hin ka'a. Namni hedduun beeka. Ammas anaaf gammadaanillee garee duula amma Safaricomii kana qindeessaa irraa garee dhufeedha. Kana jechuun kana yoon jedhu gara ijootitti yoo dhufu
Dulli Safaricom irratti eegalle it's beyond economy economy oliontisa imma gafi aniwanta nafta argachu qaba jede ummanni kenya ogota dira daf gafacha turen wal qabata gara technology tiyo dufne Safaricom na batta technology wanta efi yero amma addunya tana kasochos ajru fi addunya tana katto atu technology ignore gochu ndanda we cannot ignore technology nafandi du ndanda ilmina ma yero amma technology akkanat addunya tana safisan sochos ajru mo dable fuldura of tijrani dable telecom iti dable telecom ke Safaricom isa tokko jechu kana jechun security yokin enyumma sabakana duddedu bafu ichitiwan information ifo defanno hawasa tokko tifuyu dable telecom ida odefanno gutu kanne sochusan anga movement yokin sosochi ilman nama toto achu of duba qabajechu da kana jechun dabbata kana enyutu amma toata dabbatun kun enyun hoganama enyun sochufama yo jennu odefannon wae bilbila odefannon sosochi hawasa kana kan toatamu demu dabbata kana jechu dabbilen technology kun biye kana kesatti hoji olana yero amma hoji dabdumman sadarka high rate rgahera biye kana keset dabbilen gafi kana debisu danda anje damaniti biye kana tas erga bankisa Safaricom istokko Safaricomin gafa cerra hoji balla qabate dufu kana dargaggoni university ra ebi famani ga yautti jiran umodi bentan sadetta matti kasiko umodi jolle oromoti jolle oromo kunundi ke sahewas dibame jedde karar dabbatu fi cerra jirenya umfa daf anga jiraachu dadabuti tuduf ajira jechu wae Safaricom specifically dubbadu dabbata technology wanta e fi wogga tokkon dura namni wae isa dadessa ture ana jechu Ethio Telecom biyetti daballe kana boda Ethio Telecom wan fede no godun danda unu samu danda u Safaricom dufe jenneti namoni fuldura dadessa ture kisa isa wan turef odefanno tiyenya argacha ture jechu odefanno argacha akuma tureni akuma dabbatichi dufe milalla faqabate abdi sawa notibe dibamne cv kiye makaila lanina hambisan ana makaila lanina hambisan iriyan kan ko kapti agana odefanno hangana njedamne natdufu e gale jechu ji ajahas ijollen kenye makada dibamne sababu romotan dibamne aha dabatanuti wa gafi yedunu devisa jedu komiyo tikafne amuma inta wan kana jenneti ofsisun angada angadarpu gahe jechu wanti dugata umir kan ifanne ijolle hiriyo takankoti asindur Ethio Telecom ke sawan turef Ethio Telecom ke satti ijolle holbeknun ijolle dandetti wogga digdama mutanno kakabu diisaniti ijolle wogga afri wogga shani mutanno qaban recommendation in wal guru egalen jechu bufata tayyara ke sa recommendation idan ijolle guru egalenne ijolle ke nya dakani dirgumani you are not qualified sinjedu sabab maqa hanki ilalaniti qualify mucha qabti sadisadeti university rawancha fudate be mucha kenyet telecom ke sejir mucha horra qabti lama torba ke bira fudataniti you are not qualified anin kanjechu hanga sadarka discrimination ijababaze asbahejechu kana qofo dontane fakenya dabbele gamadan amma kase jira dabbele digdemi segal kesa dabbele lamatu dabbele oromo kesa sen dabbele lamansan ijolle fudaniti badia bakka card simiti gurgurachu ndende nigesaniti mucanta ko legalte addakute fudaf sadarka duma sadarka jirotu jirajechu kunummo wanta gafi hawasni kenya abiyatan irratti abbata uqamna gahya naft malu argachu qamna gafi jedama ture ogashan tamman sena ke sadda ga asdu ne santu still on board jirajechu da kanafu gara oromia ke satti wasdevin afan oromo ti nojechu da fo rafedin qamna banko oromia gamadan kasera locally da or locally da ni min bankoni oromia haqamani ru jechu da bat cheke set ak engaging gone magalo ta garagara ke setti afan hojida namni hojida
Wantoonni hojjetamaa jiran wantoota guutumaan guututti sadarkaa federaalaatitti illee hojiirra oolchuuf nama saalfachuuf federaalatti gaheen nu barbaannu nuuf kennamuu qaba. Gaafii uummanni gaafataa jiru istiil irra deebi'aa jirti jechuudha jarattiin. Kanaafuu duulli kenna kakkaroorfame gaafii ifaan ifa ta'e gaafachaarra. Akka amma asii ka'etti uummata Oromootiif gaheen isaa safarame. Ummanni Oromoo baay'inni isaa haganaa baay'inni haganaatiin iddoo haganaa qabachuu qaba jedhe dandeettii haga piroofeesaraa akka jiru Oromoo keessa nama qabna waan ta'eef hojii biraa hojii dhuunfaa gadhiifnee dhandhee mana sanii hojjanna malee gahee keenya dabarsinee kennuudhaaf qophii miti duulli keenya kana irratti xiyyeeffata. Lammaffaa immoo afaan Oromoo Oromiyaa keessatti tasumaayyuu afaan biraatiin paartisippeet gochuu akka hin danda'amne jala muramuu qaba. Hanga gaafiin kun deebii argatutti dhaabbatichi biizinesii kamuu Oromiyaa keessatti akka sochoosuu hin dandeenyetti sadarkaatti wal qindeessaa jiru jira jechuudha. Adeemsi dabalataa immoo inni dabalataa Oromiyaa keessatti ijoolleen Oromoo qofti hojjechuu qabdi ilaalcha jedhutti dhufuu kan kootiin dura ilmaan Oromoo waldorgommii ifaan ifaa ta'e. Waldorgommii bilisaa fi qabatamaatiin waldorgomtee ka kufee ka darbee hojii hojjechuun dirqama jechuudha. Sababni isaa poozishinii irratti namni kuwaalifaayi ta'etu qaxaramuu qaba jennee ramadamuu qaba jennee gaafiin gaafannu dhaabbilee garaagaraa keessatti akkuma jirutu ta'e sababa afaan kiyyaatiif sababa eenyummaa kiyyaatiif sababa dhiibamuun irra hin jiru jechuudha. Kun hanga hin hafnetti kun ifaan ifatti dhaabbatichi as ba'ee hanga badii isaa. Meesii hanga ammaa uumeefuu dhiifama uummata gaafate lammaffaa immoo dogoggoroota jiru kana ifatti sirreesseera hanga hin jedhinitti argaa jira. Ijoollee deddeebi'anii halkan sa'a sadii afuritti ijoolleedhaaf bilbilaa jiru koottaa iddoon hojiidhaa argameera jedhanii ijoollee rijekti godhaman jechuudha kanaan dura. Ijoollee kool seentarii keessa baateetti hojii gadhiiftee mindaa gara kuma 19 ajantiitu fudhata. Ijoollee qacaraman immoo ijoollee keessattuu afaan Oromoo irra qacaraman 1500 harka ga'a. Inumaayyuu jechuun kool seentarii yoo kaafne kool seentariin marsaa 8tu qacarame. Marsaa 8 keessatti marsaa 5 fi marsaa 7 irratti afaan Oromoo waaman. Sanuun nama 10 wayii jechuudha. Sababni isaa biyya kana keessa Oromoon bal'aadha waan ta'eef afaan isaatiin tajaajiluu qabna maamila hawaasaa jedhamee waan yaadamuu fi marsaa 5 fi 7 irra ijoollee hoo'ii qacaramte mucaan tokko burraayyuu irra deddeebi'uu dadhabee tiraanspoortii irra mannu jedhaniini hojii adda kutee jechuudha. Qarshii 1500 as keessatti deddeebi'aa hojjechuu hin danda'u mindaa isaa nama biraatiin nyaataa waan ta'eef. To that extent hanga gaddiriiruu qofa odoo hin taane ofiif bakka hojii kan kooti namni biraatti mindaatti nyaata an taa'eeti ergama hojii baadheen sadarkaa itti dhiphachuu keessa jirti jechuu ijoolleen. Kun mirga itti gaafatamummaa lammiin tokko biyya tokko keessatti argachuu qabu tajaajila lammiin tokko biyya tokko keessatti mirgi isaa eeggamee kabajamee hojii hojjechuu qabu dhiibamutti deemaa jirra. Gara biraatiin immoo fiidbaakiiwwan jiru gara hooggansa mootummaa irraallee namoonni waan dandeenyu isin duuba jirra jedhanii haamilee nu tatta'utti jiran jiru. Uummanni keenya gaaffii ifatti gaafanne kana hanga nuu deebi'utti daldalli dhaabbata kanaan Oromiyaa keessa diriiruu akka hin jirre akeekkachiisuu barbaada. Galatoomaa jedha. Hayyee ulfaadhu kabajame gara kunuunel gammeettiin dhufa. Hayyee kabajamtoota daawwattoota keenyaa mariin keenya mallee akkuma itti dhufetti jira kan hordoftan isin hafeerra mallee yaada nu biraan ga'u feetan nu biraan ga'a isiniin jenna. Hagaa xumuraatti akka nu faana taatanii isin hafeerra marii bal'aa dhimma gaaffii uummataa hordofee. Kallattii hayyoonni kaanii akkasuma ogeessonni teeknoolojii ogeessonni seeraa dhimma kanarratti dhimmi kun dhimma kooti jedhanii kan ka'an hayyoonni diinagdee gama diinagdeetiin jiru irratti dubbataa jirra. Ammallee nu faana bu'aa isiniin jenna. Kunuun gara keessanitti dhufa. Egaa waan baay'ee kaasnerra mana kana keessatti jechuudha. Kan miidiyaa hawaasaatirraa mul'atuun alatti kan nuun hin beekne immoo tarii kan asittiin kaasne dhoksaan gurguddaan jiraachuu danda'a kan nuti dookumentii dhaabne dhokatee jiru jechuudha. Miidiyaa hawaasaarra akkuma Oromoo mormii isaa dhageessaa jiru jarri gurmeessanii mormii biraa dhageessaati kan isaan jiran. Mormiin kun mormii uummataa osoo hin taane mormii paartiilee siyaasaa yookaan ajandaa paartiilee siyaasaati jedhanii gaaffii uummataa gaaffii eenyummaa
mirga wal qixxeedhaan hojii argachuu lammiilee ijoollee Oromoo yeroo ijoolleen gaafattu gaaffii siyaasaati yookaan ajandaa siyaasaa godhanii mormii dhageessisutu mul'ataati jira. Biyya kana keessatti namni tokko biddeenuma nyaatee buluuf yoo waa gaafate gaaffii siyaasaa godhanii namoota wal ijaaraniin yookaan tiimii wal ijaaraniin heera biyyattiitiin faallaa kan deeman dhoksaadhaan waan kan hojjetantu jijjira. Kun gaaffii kana keessatti miidiyaarra kan deemu mormiin kun ka'umsaa maalirraa madda? Gaaffiin uummataa kun yoo isinis akka nama tokkotti ni gaafattu isin miira gaafachuu deebii argachuu isinirraa dhaale uummannichi kanarraa ammee jalqaba kanan isin gaafadha. Kanarratti waanaa jirtu waan mormii isaan yeroo uummanni mormii kaasu isaan immoo mormii uummataa kan ajandaa siyaasaatti yeroo naannessantu mul'ata. Maddi kanaa maali? Erga kana jettanii immoo gaaffii biraarra dhufa. Fayyaata guddattu FIB'n galatooma. Ani dura yeroo amma akkasitti asitti wal arginu haasofnu kana yeroon isaa maalii ka jedhuun kaasuu barbaada. Yeroo akkamitti jirra amma Oromoon hongee fi balaa hongee fi balaa waraanaatiin miiliyoona hedduutiin beela keessa jira. Beelaan dhumachaa jira. Beela guddaatu Oromiyaarra jira. Walakkaasaa daataa isaa iyyuu hin qabnu. Fira keenya quunnamuu hin dandeenyu. Godinaalee Oromiyaa bakka tokko wallu akkatti jiru quba hin qabnu. Gujiin akkatti jiru quba hin qabnu. Wallaggi gara dhihaa akkatti jiru quba hin qabnu. Hongee fi waraanatu yeroo tokkotti itti dhufee uummata kana beelaan hube. Dhaamni amma jettan kun egaa yeroo akkasii kana keessa dhufe jechuu. Dooktar Guutuun Faawar Dinagdee yoon dogoggore silaana sirreessuu danda'u. Dhaamni kun hojii isaa yeroo eegalu Oromoo gargaaruutiin eegaluu qaba ture. Jalqaba hojii isaa kanatti seenuuf uummata balaa waraanaa fi balaa hongeen akka baalaatti harca'aa jiru kana qabeenya isaa dandeettii isaa waan qabuuf kana gargaaruudhaan eegaluu qaba ture. Garuu immoo kan inni dhufe Itoophiyaadha. Akka Itoophiyaan Oromoo itti ilaaltu irraan ala gochuu hin danda'u. Isatu isa dorge. Itoophiyaan Oromoo siyaasaa fi dinagdee keessaa dhiibuun aadaa isheeti, kaayyoo isheeti. Kanatu dorge dhee yaada. Isaati jettee fi of course jaarmiyaan kun siyaasa dinagdeedha. Dinagdeef siyaasi halkan tokkoof warra adda bula miti. Eenyummaatti hidhata, sekuuritii Oromootti hidhata, dinagdee Oromootti hidhata. Kun immoo siyaasa. Sababni isaan siyaasa jedhanii fi Oromoon siyaasaan gaafa gaafatamu ashabbaariidha waan jedhamuufi akka Oromoon sodaatuufi akka Oromoon waan kana hin kaafneef. Malee waan kun siyaasatti hidhatu jennee kaa'uu hin dandeenyu. Siyaasa guddaa. Sekuuritii Oromootti kallattiidhaan hidhata. Eenyummaa Oromootti hidhata. Dinagdee Oromootti hidhata. Barnoota isaatti hidhata. Barnoonni ija namaati banaa. Yoo addunyaa waliin quunnamtu ta'e barnoota hin argattu. Yoo baratte immoo ija keetu banama. Kanaaf sodaachisuuf, doorsisuuf. Ijoolleen Oromoo siyaasaa hoseentii ashabbaarii waan jedhamtuuf. Ashabbaarii jedhamtee mana hidhaatti guuramti ni ajjeefamti. Jaarmiyaan siyaasaa haa ta'u namni dhuunfaan kanamaa warra siyaasaatu kaasaa jedhanii kakaasanii fi dhimmi kun siyaasa waan hin taaneef otoo hin ta'in Oromoon maqaa siyaasaatiin waamamu miidhaan guddaa mootummaadhaan waan irra ga'uuf akka sodaatuuf. Akka sodaatee waan kanarraa goruuf. Oromoon inni sodaatamu sodaatu ni ilaalla. Kan akkasumatti gabaabsiisee ibsaacha. Hayyee galatooma. Egaa biyya kana keessatti dhaabbileen garaa garaa hin jiru. Waan Oromoon barbaadu otoo Oromoof hin laatin tajaajila kan laatan Oromoonis kan isin kaastan
dhaabbileen biizinesii yookaan dhaabbileen diinagdee biyya kanaa Oromoon ofiisaatiin ijaarratee qabu hin qabu kanuma ormaati harki caalaan jechuudha. Sanuma waan qabuun irraa bitatee itti fayyadama. Kanaaf kana sirreessuun gama siyaasaattitu achi hin fulla'in diinagdee keessatti uummanni keenya kun mataadhaan walitti dhufee hundee diinagdee isaa jabeeffachuudhaaf gama diinagdeetiin gama teeknoolojiitiin dhalootaaf isa ta'u warra diinagdee oofanii isa ta'u warra maarkeetingii keessa jiran gabaa keessa jiran jabeessanii Oromoo diinagdee irratti hundeessuudhaaf maaltu godhamuu qaba? Komiiwwan kana kanaaf immoo deebii akkam akkamii kennuu qabna jettu? Egaa jaarmiyaalee diinagdee guguddaatu jira Oromiyaa keessa. Ani Itoophiyaan qabdu irra guddaan Oromiyaa jira. Lafa Oromiyaa irra jira. Qilleensa Oromiyaatti, lafa Oromiyaatti, bishaan Oromiyaa irratti dhimma ba'ee warra guguddateedha. Oromoon garuu keessaa qonni isaa baay'ee xiqqaadha. Qabeenyi silaa lafaaf qilleessa caalu hin jiru. Warri abbaa qabeenyaa qabeenya kana keessaa dhiibamaadha. Jabana kana ka dhufe miti, bara kana ka dhufe miti. Itoophiyaa dhumti gaafa uumamte jalqabde Oromoo akkasitti tolchite, akkasitti ilaalte. Chidhiibde jechuudha. Kanaafi nama hakiima tokkotu natti mi'a tokko. Gaafa busaan nama dhukkubu mataa bo'oo qaba. Qaama caccabsaa qaba. Afaan nama hadheessaa. O'a dabala namatti. Warri kun qofaa isaanii qoricha qabu. Mataa bo'oon qofaatti qoricha qaba. O'i qaamaallee kan o'a gadi buusu qofaatti qaba. Inni qaama caccabsullee qofaatti qaba. Qorichi kun hunduu garuu busaan fayyisan. Qoricha shanjaa fudhatte busaarraa fayyuu hin dandeessu. Qoricha busaa fudhatte garuu warri sun hunduu ni fayyu. Mataa cabsaanis ni hafaa, afaan hadhaawwanis ni hafaa, o'i qaamaas ni hafaa. Inni fayyataachuu. Oromoon haga qoricha isa dhumaa argatutti falmachuu qaba warra xixiqqaa kana. Ofirraa falmachuu qaba. Jaarmiyaa kanas ofirraa falmachuu qaba. Eenyummaa isaatti hidhata. Sekuuriitii isaatti hidhata. Dinagdee isaatti hidhata. Siyaasa isaatti hidhata. Gabaabsinee yoo ilaalle sekuuriitii ilmaan Oromootti as dhiyootti hidhata. Ijoolleen Oromoo mirga kana falmatti, mirga isheef falmachuu baati. Gaafa sira isaa sarreeban mana hidhaatti guuran. Jaarmiyaan kun amma hin sirreeffatu taanaan balaa nageenyaa guddaa Oromootti fidee dhufa. Yeroo gabaabaa keessatti ilmaan keenya nu jalatti fixuuf deemu. Waggaa shan dura kan ta'e argitaniittu. Jaarmiyaalee dinagdee jallinaan Oromiyaa irratti dhaabbatan Oromoon mirga isaa falmachuudhaan dargaggeeyyoota hiriyoota keessan isin na caalaa beektan 1,600 ol rasaasaan nu jalatti fixan. Dhibee akkasii biyya keenyatti Oromiyaatti fidee dhufaa jira. Moo yeroo hin jira sirreeffachuuf? Yeroo qabaachuu. Kanaaf furmaanni inni dhumaa Oromoon rakkina akkasiirraa, boo'icha akkasiirraa bara baraan ilmaansaa jalatti dhumuurraa, roorreeffamuu, tuffatamuu, dhiibamuurraa ba'u abbaa biyyaa bateedha. Qorichi rakkina kanaa, qorichi roorroo kana hunda furu abbaa biyyaa bateedha. Hagasitti garuu tokko tokkoon falmachaan deemu barnoota irratti, teekinooloojii irratti, dinagdee irratti jechuu koomete. Hanarra hojjechuu qabu warra hojjechuu qaba. Kan boora hojjechuu qabu boora hojjechuu qaba. Uuma irratti kan isa furu abbaa biyyaa ta'uu qofaadhaan jedha. Galatooma. Galatooma ulfaadha. Uuma irratti egaa fuuldurri maalii kan jedhuufi maaltu fala kan jedhu egeree fuuldurri maal kan jedhu daqiiqaa tokko tokko qofa hunda keessaniif kenniine sagantaa keenya goolabna. Asuma bogeessinatti irraa jalqabee toorumaa fixne fuuldurri maali kan jedhuuf gaaffii mormii dhalatan kanaafis haa ta'u akkasuma nullee marii keenya kanaaf gudunfuudhaaf akka nu tolutti deeqaa tokko dabarsuu hin qabdanii fuuldurri maali kan jedhu. Hayyoonni beektoonni namoonni as keessa jiran wanta gaarii kaasan odeeffannoo dabalataan nuti illee dura hin qabne yoo hedduutu ka'e. Komiin amma ka'aa jiru kun komii mirgaati. Sabni Oromoo kan hin qomatu taanaan dogongoreera jechaadha. Komichi komii sirriidha. Ittillee fufuu qaba. Waanuma haqadhaa, waan dhugaa jechaadha. Waan nama saalfachiisu, waan seeraan nama gaafachiisu miti. Heera kan cabse, seera kan cabse organizeeshinii sana. So mootummaan atattamaan saba kana bukkee dhaabbatee deebiitti laachuu qaba jechuudha.
gababraatiin magaali finfinnee isaati Itoophiyaan erga uumamtee uummanni Oromoo magaala kana keessatti kan qacaramuu qabu still hin qacaramne carraa sana biraatu qaxaramee jira carraa Oromoon argachuu qabu saba biraatu nyaataa jira waggaa 100 olichaadha magaala finfinnee keessatti isaa ta'u oddoo biraatti speshaalii wanta afaan amaariffaa wajjin wal qabatu kana wanti yaadadhu mucaan tokko straight forii qaba Oromoodha iddoo biraatti kan dhufe immoo 2.2 wanta akkasii qaba sababii afaan amaariffaa hin dandeenye magaala finfinnee keessaa ari'ame han akkasii kumaataman kan lakkaa'amutu jira jechaadha so maal ta'uu qaba seerri biyya kanaa ni deeggara daayiversiitiin akkaataa reeshiyoo kontiribiishinii saba saba isaatiin carraa hojii argachuu qaba carraa aangoo argachuu qaba carraa dinagdee argachuu qaba waan adda addaa wanta seeraan ta'ee heeraan tumameef hundumayyuu argachuu qaba dheetu kaa'achuudha garuu dhaabbileen adda addaa intaristii namoota adda addaa irraa ka'anii kun hamma yoonaatti gaaffii ta'eetu saba Oromoo keessatti itti fufee jira jechaadha. Bifa akkasiitiin immoo biyyi kamiyyuu nagaatiin jiraachuu hin danda'u biikoos mirgaan uumamaan qabu siyaasaan qabu dhabee taa'uu hin danda'u falmachuun naachuraal loonu sabni kun falmachuu qaba gaaffiin kun gaaffii sirriidha mootummaan atattamaan dafee deebii sirriidha itti laachuu qaba deebii seera qabeessa itti laachuu qaba kanaafu yoo biyyi kun akka nagaa taatu barbaadamoo ta'e bara baraan Oromoon du'a bara baraan Oromoon hidhaadha. Bara baraan Oromoon cunqursa adda addaadha dinagdee keessaa ari'ama siyaasa keessaa ari'ama barri Oromoo bara baraan bara yaaddoodha jechaadha kun dhaabbachuu qaba atleast dammarraa kaasee kun dhaabbachuu qaba kun itti fufataanaan lafa mirgi Oromoon kabajamnetti Itoophiyaan nagaa ta'u waan hin dandeenyeef mootummaan atattamaan dafee sirreessuu qaba yaadadhuun qaba thank you. Galatooma koloneel gammasumaati fuulduri maal kan jedhuu fi mootummaa naannoo oromiyaa fidhaamsa yoo qabaatan akkasuma immoo mirgi oromoon siyaasa keessatti qabuu fi mirga namuma ta'ee dhalachuu isaatiif barataan tokko hojii baratee hojii argachuudhaaf mirga inni qabu wal keessa dhuubamee akka danqaan hin uumamne fuulduratti maal ta'uu qaba kan jedhu. Isa gama seera hojii walitti hidhatu obboleenni kiyya kaa'aniiru ani kan hin jedhu Itoophiyaan. Gahaatii ol rakkina nageenyaa qabdi kan ishee ga'u ol kan baachuu hin dandeenye ol uummataafuu mootummaafuu ba'aasaatii ol kan isaan baatanii deemanii ol ka ta'e rakkina nageenyaa keessa jirra lafti lolli hin jirre lafa xiqqoodha kanaaf mootummaan waan rakkina nageenyaa kan biraa dhaluu danda'u kana uummata cinaa goree. Hambisuu qabaan jedha kanuma gabaabaadhumatti. Galatooma fadhaa fuuldurri maali kan jedhuu fi kunillee gama miidiyaatiin shoora keenya baataatti jira fuuldura gama miidiyaatiin illee dirqama nuun sichitti fudhachuu qabnu hojii manneen nu eeggatuu fi. Inni bal'aansa mana keessaa ga'eera fuulduratti kan ta'u qabu jedheen yaadu Safaricom irraa jibba kan qabaanne yaadii marii kanaas. Safaricomiin mormuuf akkan taane beekamuu qaba garuu namoota saba kana halagaa godhanii keessumatti saba Oromoo kana dhiibanii saba Oromootii fi uummata bal'aa kanaaf uummata Safaricomiin jaallatu kanaa fi Safaricomiin gidduu galan kana mootummaa naannoo Oromiyaa fi mootummaa federaalaa aktivistoota qaamota wanti Oromoon ilaallata jedhan biyya keessaa biyya alaa wajjin wal taane akka isaan gidduu kanaa ba'an gochuu irratti. Wal cina dhaabbachuu qabna jennu jedhuun qaba inni biraa mootummaanis dhimmoota sensitiif ta'an dhimmoota akkasii dhimmoota babal'aa rakkoo nageenyaa illee uumuu danda'an biyyi keenya akka nagaa dhabdu gochuu danda'an kana biyyi keenya akka tasgabbii dhabdu gochuu danda'an kana muummee uummataa bal'isuu danda'an dhimmoota ciccimaa akkasii kana atuu isaan qeensan bal'ifatin. Hudhaatti kutee warra nageenya biyyaa kallattii kanaan dhufan jeequudhaaf ka'an kana tarkaanfii sirreeffamaa irratti fudhachuu qaba kun kallattiidha yaada jedhuun qaba nus immoo hojii kana sirreessuudhaaf akka miidiyaatti hojii hojjennu irratti mootummaan illee nu cina dhaabbachuu qaba dhaamsa jedhuun qaba. Galatooma Borojaan. Galatooma ijaarsi Itoophiyaa tortoreera jechuudha akkanarraan ilaallu. Gara kanaan si olaalle diinagdee ni olaalle hawaasummaa ni olaalle siyaasa ni olaalle rakkoodha akkaataa ijaarsa ishii durii sun tortoree baduuf jira jechuudha
ijaars biyya kana tortoreera taanaan warri biyya kana handhuura ta'an sabni Oromoo ijaars biyya kana take over gochuutu irra jira. Kana inni guddaa. Kana gochuudhaaf ergaa qaama afuriif qaban Safaricom biyya qabeenya hundaa irratti gurguratu. Ummata bal'aa. Resoorsiin adda addaan irraa argattu galiin ati yaaddeellee biyya kanatti dhuftu saba kanarraa ta'ee soo jiru saba kana tuffachuun dogoggoradha. Dura waa'ee biyya kanaa otoo hubatiin yoo hubatte immoo argite callistee bira darbuun dogoggora waan ta'eef biyya kanas fayyadde institushinii hiikees fayyadde akka gaanfa Afrikaa irrattis maqaa kee kabajaan itti fufsiisuu barbaadde ummata kana kabajiiti carraa ummata kana sirreessi anan jedhuun qabaaf Safaricom mootummaadhaaf biyya yookaan institushinii qabnu isumarraa qabee mootummaarraa qabee yoo saba Oromoo hin kabajin yoo ga'ee Oromoo irraa eegamu mirga isaa hin eeyyamiifin akkaataa kanaan biyya balaarra buustu waan ta'eef ummata balaarra buustu waan ta'eef seenaa hin taane saba kanarratti fiddu waan ta'eef akkaataa seera investimentiidhaan to'achuun sunirraa eegama waan ta'eef mootummaan federaalaas haa ta'u mootummaan naannoo gocha hattoonni adda addaa yookaan warri malaammaltummaa addaatiin nepotizimii seenu sana sanyiidhaan iddoo tokkotti kuufame kun yakka guddaadha waan ta'eef atattamaan akka sirreessitan carraan kana dura qacarrii ta'e sun seeraan ala korraaptidiidha waan ta'eef diigame Safaricom irra deebi'ee akkaataa biyya kanatti karaa labsii gaazexaatiinis haa ta'u karaa miidiyaa adda addaatiinis haa ta'u Safaricom keessa warri hojjetan ifaan deebi'anii qacarri ifaa wal dorgommii ta'e warri teeknooloojiis teeknooloojii warri manaajimentiis manaajimentiin warri diinagdees diinagdeen warri seeraas seeraan akkaataa ta'uun akka qacarriin gaggeeffamu qacarriin kanaa duraa akka diigduu akka diigamu gochuutu irra jira mootummaan maaliif korraapshiniin uumameera waan ta'eef uummanni keenya yeroo hundaa bo'uu nurra hin jiru bo'ichi akka nuus hin fayyisne akka nuus hin fayyadne akka homaas nu hin goone humnas akka nuun taane agarre qabsoo qofatu humna nuuf ta'a waan ta'eef wal bukkee dhaabanne inni haala kallattii kanaan of karaa balaatu miidhuu waan danda'u wanta kosii xinnoo fi jalaan buune isa guddaa butuu hin dandeenyu waan ta'eef kosii akkasii wal taane akka sirreessinu uummata Oromootiif hin dabarsa beektonni ispeeshaalii. Beektonni ani maanna dhibeedha miidhama saba keessanii callistanii ilaaltan ani maanna dhibeedha ani galii guddaa qaba ani qabeenya guddaa qaba ani iddoo gaariin ta'a ani nan kabajama ani abbaan fe'e na kabaja jettanii saba keessan jenereeshinii miidhamaa jiru jenereeshinii tuffatamaa jiru akka sabaatti tuffatamaa jiru callistanii teessanii wajjiniin harka dhooftan. Adaraa keessan as deebi'a uummata keessan bukkee ta'a rakkoo uummata keessan cina dhaabadha biyya beektonni hooggantudha biyya beektonni uummata fudhatee deemu biyyaan ta'uu waan danda'u waan ta'eef warri beektonni callistanii riqxanii raftan hirribaa ka'aa jechuun barbaada galatooma. Haa ta'u dhaabbati kun dhaabbata teeleeti. Dhaabbata teelee jechaan hojii nuti hojjennu hojii biizinesii hoteela gurguddaa ta'u warra induustirii qabnu ta'u warra gosa tajaajilaa qabnu ta'u kallattii kamirratti kan bobbaane hundumtuu kallattiidhaan nu miidha kallattiidhaanis nu fayyada. Kun teeknoloojii wajji waan walitti hidhatee jirudha warraaqsa dinagdee gara fuulduraa jiru addunyaa saayinsii fi teeknoloojii keessatti malee akka kanaan dura lafa qonnaaf lafa induustirii duwwaatti miti inni kun sababa kana ta'eef inni nu sila manaa qabnuyyuu inni nu sila hojjennuyyuu inni nu silatti jirruyyuu qormaata hamaa keessa galuu danda'a sababa ta'eef akka yaallootti ilaaluun irra hin jiru uummanni hundumtuu isa jedhudha inni lammaffaan
Oromoon hanga hooggantooti dhaaba kana biyya keessa jiran keessa namni isaa fair share kan qabu hanga bakka bu'utti guyyaa tokko dhaabbachuu danda'u narra hin jiru. Nama 11 bula yoo ta'e, nama 7 bula yoo ta'e, nama 5 bulas yoo ta'e, habaab meeqaan habulu Oromoos nama afaan Oromoo dubbatu utuu hin ta'e, nama Oromoo dhugaa ta'e, Oromoodhaaf quu qabu isa kana sirriitti gaaffiidhaaf fedhii Oromoof harzarii gochuu danda'a. Namni jedhamu lakkoofsaan ga'ate hanga bakka bu'utti callisnee biraa deebi'uu danda'u narra hin jiru. Dhaabbata hedduu keessatti carraan dhufe saba keenya kan ba'e hooggansa sana keessaa fair sheerii dhabuu keenya. Liidarshiippii sana keessa hin jiru taanaan, warra dhaabbata kana geggeessan keessa hin jiru taanaan yoo wacineyyuu jijjiiruu hin dandeenyu. Kanaaf mataarraa hanga inni sirratti irratti hojjechuu danda'u narra jira. Inni dhumaan inni jechuu barbaadu dhaabbata kanaa wajjin biizinesii tokko duwwaamni kan dhufee deemu. Waa'ee siim kaardii gurguruu duwwaamiti. Waa'ee yookaan sarvisii isaan yookaan kontiraataa hojii nu godhan duwwaamiti. Hojiin dinagdee faayinaanshaal tiraansferii faatu jira. Maallaqa faatu ittiin daddarba. Biiliyooniitti kan lakka'amu. Namoota baay'ee, caasaa baay'ee, dhaabbilee maallaqaa baay'ee kan fayyadu jechaadha. Hojii biizines foormeeshiniif rifoormeeshinii baay'eetu karaa pilaatfoormii kanaa geggeeffama. Sababa kana ta'ee fi carraan kun nurkaa ba'ee jennaan, teekinooloojiin kun nurkaa ba'ee jennaan, warshaa 100 nurkaa ba'u wayya. Tajaajila akkasii nurkaa. Kun bu'uura biizinesiidhaaf, kun bu'uura adeemsa hojiitiif. Carraan Oromiyaa keessa jiru baay'eetu irratti dorgoma. Waggaa waggaadhaan gara Oromiyaatti maayigireetidii ta'a malee Oromiyaa irraa asiichi maayigireetidii hin ta'u. Kaaba biyya kanaaf kibba biyya kanaati magaalota Oromiyaa keessa jiran keessatti hojii barbaacha, biizinesii barbaacha, carraa barbaacha maayigireetidii ta'a. Keeriin kaapaasitiin keenya isa Oromiyaa keessaa dhalatu duwwaatu hin ta'inii sabaaf sablammii ollaa jiru baannee jiru. Utuu kana baannee jirru carraa akkas dhufu kana keessaa dhabnee jennaan, fair sheerii keenya dhabnee jennaan, egereen dinagdee wayyaa'uu keenyaa, carraa hojii uumuu keenyaa, hidhata gabaa naannoo jiru gartee gabaa keessatti baakwaard linkeejii foorwaard linkeejii jira. Sistemii dinagdee tokko kan sossoosu. Isa kana keessaa dhabnee jennaan Oromoon akkuma sila durii kaasee dinagdee keessaa dhiibamaa dhufe isa hammaataatu dhufaa jecha. Isa kana kan taanee fi hanga dhumaatti duukaa bu'anii falmachuuf irratti hojjechuun carraa dhufe kanattis nus dhiibbannee seenu nurra jira. Har'a yeroo baay'ee maaltu mul'ata? Nawaamuu didani. Diskirimineetii na godhani. Noo. Kaan kaan ittatamee seenama. Kaan kaan wal'aansoon seenama. Kaan kaan bifa inni barbaadutti of adjaste godhamee seenama. Baay'een keenyas ulaagaa isaan barbaadan, gaaffii isaan gaafatan, akkaataa isaan ittiin waaman guutuu dadhabnee keessaa baanee yoo ta'e akkaataa kanattis deemnee hin dandeenye. Nutis hojii mana keenyaa hojjetachuun irra jira. Nutis kallattii irra qophoofne yoo isaan bifa magariisaan ta'e bifa magariisaa taanee akkamitti akka dhiyaan, bifa halluu diimaa barbaadu yoo ta'e bifa halluu diimaa taanee akkatti of dhiyeessinu abbootiin qabeenyaa keenya warra carraa biizinesii kanatti hidhatan qaban qabanii akkaataa kanatti of qopheessu. Safaariikoomii akka dhaabbata tokkoof fakkeenya tokkootti kaafu. Industrial paarkii baay'ee jira biyya keenya keessa. Warshaalee hedduutu magaalota keenya keessa jira. Hoteelota baay'eetu, sararaa daldalaa baay'eetu, laftitti tajaajila kennan tuurizimii wajjin kan wal qabatan baay'eetu jira. Isaan kanas waan Safaariikoomitti dhiyeessaa jiru irraa adda baafnee ilaaluun irra hin jiru. Wal duukaa deebifna yoo ta'e qabsoon amma jalqabe kun wal faana sanaa wajjinis wal qabate yoo deemu immoo caalaa bu'a qabeessa taanaan jira. Galatooma. Galatoomii of duratti maal ta'uu qabaa wanta jedhu waanuma takkattiin jedhuun barbaada. Kaampaanonni Oromoo keessattuu kaampaanonni Safaariikoom wajjin hojjechuus barbaadanis ta'ee kaampaanonni muuxannaa garaagaraa qaban of duratti dhufuu qaban dorgommiidhaaf of duratti dhufanii dorgomanii mirga isaanii gaafatanii uummata isaanii tajaajiluu qabanii jedhee amana. Kanaaf kana gochuudhaaf ammoo carraan argannee jedhanii okkatanii taa'uun yookaan ammoo dhimma Safaariikoomii kana siyaasa wajjin wal qabsiisuun dogoggora jedheen yaada. Kanaafuu kaampaanota Oromoo seektara garaagaraa irra jiran mara of duratti akka dhufanii iftoominaan waan kana falmuu qabanii jedheen yaada kiyya gabaabsee kan waan xumuraa jechuun galatu. Galatu. Gammeettan akkanaa.
Hayye anis umaratti ergaani dabar super badu ne tokofan imikun imma siyasa godani qama siyasa ofutu duba jira jolle wan kana hojjetanis wan kana duba jiranis edaniti akasitti na farsa jiru romo yeron duma yeron nimirga sagafatu qama siyasa barbadan way takkatti mattansani akkanamni oljeden dubanne gochuudaf yero hunduma gocha jiru kun immo kara aktivistoota sanis gocha jiru dabalataan immo warrumti dursani galan akkazedani warra biyota alati dufan warra fananjota warra gurraachota kampaniin kun biyota alati fide akkazedani ti duula maqaballeesi akkasirra jiru akkasan konteksti la fajiru inubanne taasisa jiru wantaef inni kun dhaabbachuu dandeutu irra jiraatan jalqaba dhugaan jiru dhugaa ummata oromoo akka ta'ee fi fair share barbaadaa jirra ummanni oromoo biyya kana keessatti gahee nama kamiyyuu barbaadeen beeku lafa isaarrattis qabeenya isaarrattis waanuma hundumaarratti iyyuu taanaan gahee namaa barbaadeen beeku kanuma koo naa kennaa jechaa jiru oromoo kan nama biraa tokko gaafannes hin jiru ammas kan gaafatamaa jiru oromiyaa keessatti fair share haa qabaannu oromiyaa keessatti waan qacarrii jiruun ummanni hojii dhabaan oromoo dargaggoonni miiliyoona lakkaa'aman oromiyaa keessa jiran haa qacaramanii dandeettii hin qabanii meeriit beesdiidha maal maal jedhaniitti kaasaa jiru ijoollumaa meeriitii qaban kwaalifikeeshinii kana gama barnootaanis gama eksperiyensiinis qaban ari'amaa jiru dhiibamaa jiru warra kana sirriitti qindeessanii ijoolleen kun seeraan otoo dorgomte warra amma galee gadii miti kanaaf keessumaa oromiyaa irratti hojii hojjetamuuf equal share qabaachuu qabna akkasumas waajjira muummichaa isaanii keessa equal share qabaachuun nurra jiraata kun sirriitti auditor ta'uu qaba kanaaf warra kanaan duratti gale auditii gochuu fuulduratti warra qacaraman immoo consideration kanaan oromoo keessaa nama meeqa qacarame amaara keessaa ta'uu danda'a tigree keessaa walaayittaa keessaa nama meeqa qacarame feeriidhaayi distribushiniin kun jedhamee ilaalamutu irra jiraata yoo tasuma namni kana fiitii godhuun jiraatu ta'e sometimes kunoo kampaaniin safaariikoom iyyuu dabalatee biyya alaati iyyuu nama fidaa jira kanaaf isa kanarratti mormii hin qabnu garuu dursi nuuf kennamuutu irra jiraata meeriit beesdiidhas yoo ta'e meeriitii keenyaan madaalamnee biyya kana keessatti qacarrii gahaa argachuu nurra jiraataadha inni kan biraan kampaanonni oolredii seenan nama lama nama sadii godhanii tiimii afaan oromoo hojjetu qabna jedhaniitu ijoollee lama ijoollee sadii fuuldura qabatanii akkasittiin hojjechaa jiru dubbiin dubbii tiimiitu hin ta'in kaampaanii oromoos kaapaasiteetir ta'uutu irra jiraata investimentii kanaan kaapaasitii horachuu danda'uutu irra jiraata kaampaaniin oromoos kanaaf kaampaanii oromoofis immoo kaapaasitii barbaachisu kennanii humnoonsuu aangessuu danda'uutu irra jiraata kanammoo wanni uummanni keenya kan biraa dogoggoruu hin qabne waan har'atti dhiifne waan har'a cal'ifnetti dhiifne kun borqabsoo biraatiin deebifanna jedhanii yaaduun nurra hin jiraatu kanaaf isaas waa'e Itoophiyaan Airlaayinsii keessatti 63-65% eenyu akka qabatee jiraatu hin beekama kanaaf qabsoo barbaadde yoo goote warra kana hundumaa bakka sanaa dhabamsiistee nama haaraatiin bakka buusuun waan hin danda'amneef humna waan gaafatuuf yeroo dheeraa waan gaafatuuf qabeenyi isaan har'a qabatan namni isaan har'a qacaratan hamma yeroo dheeraadhaaf itti fufuu danda'u kanaaf har'a nu mana ciifne namni biraa haa qacaramanii lakkii qabsoo biraa geggeessinee jira san hundumaa achii ariina jedhee namni keenya yaaduu danda'uun irraa jiraatu inni biraan kaampaanonni oromoo jiran bakka jiranii dammaqanii waan kana jala deemanii hordofuu danda'uutu irra jiraata of qopheessullee nurra jiraata hin qabnullee yoo ta'e kaampaanii haaraallee hundeessanii kunoo jirraa jennee agarsiisuu dandeenya. Rakkoo maallaqaallee kaampaanonni qabaatan yoo jiraatan immoo baankonni dhaabbileen faayinaansii oromoo garaagaraa rakkoo faayinaansii dhaabbilee oromoo kana furanii waan jedhame kanaaf yookiin immoo hojii gara fuulduratti kennamuudhaaf jedhu kanaaf qophaa'uu danda'utu nurra jiraata yoo nuti qophoofne malee akkuma yeroo tokko tokko carraa wayii uumame namni itti fayyadamu dhabamee namni biraatti fayyadama yoo ta'e rakkoodha jechuudha. Kanaaf isa kanaaf hundumti keenya of qopheessuu qabna akka sabaatti of qopheessuu qabna akka kaampaanotaatti maaltu kaampaanii akkamiitu veendaroota akkamiitu achi jira kaampaanota akkamiitu sarvizii akkamii dhiyeessaa jira isa kanaaf immoo namni keenya eenyutu waan kana irratti hojjeta eenyuuf eenyu yoo walitti dhufan immoo humna walii ta'anii waan kana cinaa dhaabbachuu dandeenya jennee yaaduun nurra jiraata ijoolleen keenyas immoo CV barreeffachuu irraa jalqabee. Dokumentii ofii sirriitti qopheeffachuu irraa jalqabe interviiwuudhaaf qophaa'u irraa jalqabe sirriitti of qopheessanii dhaquutu irra jiraata oromummaa qofaan haqa caraman jedhee namni yaadaa jiru waan hin jirreef
kanalle sirritti jalamurani bekun namarra jirata ejentonni bakkabakkatti daldaltonni daldala daddarat bobbaani oromiya kesejiran inni kun daldala gudda ta uhubatani daldala qillensa qaggaadi ani gurgurachu akkatai sirritti namne hundumtu beke daldala kanarratti of qopese isakanarralle fayyada budandawu dirajirata kana qofamiti kampanonni biro heddun oromiya kesejiran heddunille waan kanarra barnota fudatani amumarra egalani ummata kenyaf bakka qabachu saba kenyaf bakka qabachu ijolle kenya qacarudaf ta'u dirajirata motumman isakka motummat investmenti gara oromiya tifan kana kesa nama hagamtu oromiya ra qacarame bakka kami qacarame esal ufe jedani auditi godani gara fulduratti ijolle hoji dabde afan bante jurtu kana ijolle kenyaf arran hoji umamu dandaw dirajirata kana gochu yo dandeñe formata fidu dandeñe erga formalni dufemu amma kan shakkun kam erga wanta demand go ne gafa chajuru kana hundumaf formalni dufe ammo ummani kenya tajajila kampani kun kennutti fayyadamu gara fulduratti simmo mpesa wanjidan wan biya kenyatti hojira ole jiru jira dadabar samallaqa isa kanarralle namot heddu suqile heddu turra fayyadamu dafde ma wantef isa kana fundum tikeny of qopesine tajajila sani fayyadamu wan sango dan kanmo cinabune hordofne yero hunduma ilallacha demun garida ijakeny oto ram buqifdute baye garida kun wan namo hunduma ilallatu jede na managalato galatom fat tala okay galatoma ega yani ballanka ira aka yada gudum fatte ananje chubarbadu abbanne gudan kuni gaffe no manoro mo kapu gaffe ndregekes kenya kasabat nu tikamno gaffi jibinsa daba kanara o kanmo safari ko raqabno tonten gaffi sia zabrao tonten gaffi ojenne bi kenya ratti jiraachu qamna gaffi mirgati gaffi mirgata namo khara fer taen khara ifata en durgumne khara bilisa taen lafa kenya ratti ke kenya ratti ojenne argachu qamna kanjiru antae gaman makase dabanni kuni dubbi kana kasalpat lalo ton tain sirriti tiye fannotti kenne amba kase to khara kami wada yada kana furo kadanda utojechu ka bajede ta yada kana nuti gafi mirga kenya chike satargachu qamnu argachu damale borosiftalis abata kana fana ujechu daf abata kana poanni fidu danda urratti dimabawraf wantinu dange sunjuru discrimination hinni nurratti gode tu gafi kana kakablu nu gode male nuti jibadda daba kana wanne woman institution kana raqabanne kantane be kamutre jirata akuma mana kisa kai motum manis dubbin kuni dubbatinna miti akuma sin beektan bara kana kisatti barote dudaba bara yo kana abbanni guddan biye kana kisatti gali gudda galcho jirata teleito telecomida abbanni kuni mo dabbata teleito telecomida olitti humna qabu gali gudda galcho dabde gali kuni mo isa galaw jenne percenti gudda nanni gabla jiru deema jiru oromiya rai gali gudda oromiya ra galcho de bu kana dabbanni kuni danta fi fedi ummata oromo halat ibe jolle oromo dinagde dan awasum maran dinagde kana ra base gare tokko kufa ulant masa ka bacci si to kwa kanan arga da jidi de mota dandi du gugura ka bata yakka jiru ga manuma be ke to of sirresu akka kabu atattama ne ga ti dabar sun barbada kabra umman ke nya sadar ka undar jiru fakke nya fakkan masi ka atru hundum tsayu kuni gare warra hoji dabdota warra dildaltota malibiti financial institution on jira na kuma jira me qamni kamiyu technology da halata yeso chon danda wanta ifam financial institution bankon ne romia ke sejiran oromon qab dabile gurguddan oromon qab daldal walit hidan daldala technology tifayeda oromon qab hundi sayu immi kuni kallatti ni satu al kallatti dan akaburu rakko sarratti fidu beke gamano ma kallatti hinni qabate de mukana dura dabate maksu akanni qab kana gochu dafimmo umman norobo bakkejiru kesa hala garagar mato koton ten kuni imma danta walut danta oromoti wantaif aktivistoonni jiran miidiyaaleen jiran wal dubbisanii odeeffannoo sadarkaa sadarkaan jiru bakka daddaati ba walii kennanii akkaataa haalli kun qindoomee organized ta'ee haala wal fakkaatuun biyya keessatti miti biyya dhaabbanni kun jiru hundarratti sochii bal'aan godhamee too dhaabni kun dubbii kana atattamaan akka irra deebi'ee safaarikoom murteessaa kana sirreessu baay'ee dorgommii fira bilisa ta'een ifa ta'ee wal qixxummee oromoon hin danda'aa hin danda'uutoon ta'een eenyuun inni akkana jedhu dorgomsiiseetu ofiisaatiif danda'u dhiisuusaa sana eenyuutti isa madaaliddoo sanarratti akkamitti ofiisaatiin nan danda'aa inni kun hin danda'u jedhee gahee kana akka kennu eenyuutti isaa kenne biyya kana keessatti hedii guddaa oromoon qabatee otoo jiru kana hunda ummanni keenya dubbii guddaa ta'uu bizinasii guddaa ta'uu diinagdee guddaa ta'uu
biyekeeto gamanummaa tokko ta'ee qindaa'ee dura dhaabbachuu tisarra jiraata. Amma gaaffiin inni gaafate deebi'u. Teekaama tokkittiin sii kenna yeroo keenya dhiifama waan. Ayyee guddaa fayyadamu. Adeemsa hanga ammaa adeemame keessatti haala sagalee keenya ukkaamsuuf godhamaa ture namoota kumaa ol akkaawuntii isaa feesbuukii isaanii riistirikt akkaataa godhame jira. Kana dhaabbata feesbuukiis gaafachaa jirra. Dirqamaan sagalee keenya ukkaamsuun akka hin danda'amne dhaabbatichi beekuu qaba. Kana bira darbee immoo gara fuulduraatitti duullii jalqabame cimee kan itti fufuu fi qindoominaan kara sadarkaa Oromiyaa magaalota garaagaraa keessatti qindoominaan sadarkaa itti gadi bu'utu adeemaa jira waan ta'eefi hawaasni keenya kanaaf akka of qopheessu waamicha gochuu barbaada. Itti aansee immoo miidiyaaleen Oromoo FIB kavareejii nuu kennaa jirtaniif sagalee ummataa ta'aa jirtaniif ulfaadha jechaa miidiyaaleen dabalata. BBC dabalatee dhaabbileen hanga heedofisii isaanii qunnamuuf jedhantu jira. FIB illee hanga sadarkaa saniitti akka deemu yaadachiisaati. Miidiyaaleen kavareejii kana hawaasaan gahaa jirtan jabinaan itti fufuun barbaachisaadha. Kana qofa otoo hin taane aktiivistoonni ogeeyyiin siyaasaa hayyoonni keenya ciminaan dhimma kana duuka bu'ee hordoffii gochuu qaba. Guyyoota muraasa keessatti hankaarfii itti aanutti ceena jennee ilaalcha karoora akkasii waan qabnuufi hawaasni keenya hordoffiidhaan kaka'umsaan hordofuu qaba waamicha qabatti jechuudha. Galatoomi ulfaadha. Egaa turtii bal'aa istuudiyootti argamtaniin waliin taasisaniif maqaa dhaabbattoota FIB-tiif maqaa lammiilee Oromoo fi Oromiyaatiin hunda keessaniyyuu siin galateeffannaa ulfaadhaa siiniin jenna.